Kun keenya tajwiidaatii kitaaba tajwiid musawwar kan Sheekh Dr. Eeman Rushdii Suweydiiti. Darsiin irraa barachuuf jirru darsii ahkaamu nuun saakinati wattanwiin mata duree jedhudha. Kitaaba yoo sii dabe dabsi raawwateetu godhe bilbila. أحكام النون الساكنة والتنوين. حكم نون سكونات في تنوينات الرجرة. متى درين كونغا كما جلق بسات الراو خافني في نوني جورا كوني بابا أكا غاري توري تجويد اتياد دهودا. إيغا مخارجها في حروفاتي خنتك غاري يادوان جنة. مالف جنان. Waan inni quraana keessatti amma ahkaamni isa kanaa deddeebi'uuf jechaa jenna. Ol deebisi. Xiqqeessi. Tanwiinaa jenna. Nuun sukuunaa beeyne tanwiinni maalii kajoorra jirrama? Tanwiin. Tanwiina jechuun huwa nuunun saakinaa inni nuunun sukuunaatii jedhe. Tanwiina jechuun maa nuunun sukuunaati. تلحقها العرب آخر الأسماء. آخر الأسماء. تن عربني أمور اسمي ونرت لك أبسيفتو لفظا لفظي دان. لا خطا بالريف ما نسونتهن. ووصلا دبي ولما تنسو خيستي لا وقفا دابيرتي وسوهن تاني جتشو. سنتو تنوين جأما. تنوين جتشون نون سكونا قد أمور اسمي ونرتي عربني في الدوني نون تنوين جاني. سنوه قدام في الدجنان لفظي قف خيسة في الدبر فما هنجرو. وقد بي ولد دويتي دبرسيتو جيرو مال ماسي وجوجة شر دابدو هنجرو. وعلامته في الخط ملته نساء قرآن الرتي والنبر فما ربي خنيني مضاعفة الحركة. حركان دجاته هوداني بيخني. حركان دجو موداني بيخني جا. Akka fakkeenyaatti amma beeytu isa jiru kana harakaan lammeessuu hoggaaniif itti hidhamti beeytuun taha. Tun jenneen sukuun irra booda finne suni tanwiina kajeessu jiru kun isa kana. Beeytiin tin jennee xumura irratti nuunii fidu jirru suni tanwiina nuti jeessu jirru kana. Beeytan kajennu sanuma gaa. Aliimun aliimin aliiman akka feete tahii mallattoon isaa fathatayni kasratayni fi dammatayni dha tanwiina kana. Wanni isaan beeynu jechuudha. Tanwiina kana mallattoon isaa harakaa lama tahuudha. Erga jenne wanni namarra wal fakkaatu takka jira. Qubeen takka harakaa yeroo takkatti yeruma takkatti harakaa lama ni qabaatti. Kunoo tanwiinaa jecha achirra keenye qubeen takka yeruma takkatti harakaa lama ni qabaatti gaafiin jettu yoo kasit dhufte jeete abbaan kitaabaa deebisaa asii kaa'e. Yeroo takkatti huggu laman sossootu laa yataharraku alharfu alwaahidu biakthara min harakatin waahidatin fi alwaqti dhaati. Qubeen takka yeroo takka keessatti haraka takkaa ol isiin haraka takkaa ol hin dubbifamuu hin dandeeyamtu. Siigalee? Qubeen takka yeroo takkatti harakuma takkaan dubbifamti haraka takkaa oliin hin dubbifamtu. Ammoo duba wanni harakaan lama irra garru kun maali jennaan wamaa naraahu min wujuudi harakatayni fawqa ahadi alxuruufi wanni nuti agarru harakaan lama tanii fi agartee qubee garii gubbaa irratti agarru tuni فإن الحركة الأولى منهما في حركة الحرف هي حركة الحرف. حركان لما نتشكو برة التيسوسن تكة قبيلات. والثانية دلالة على تنوينه. لما يسون أمو قبين سن تنوين قبات شورتي ملتو دا قتل شودا فتيسي جتشودا. فعليما جتشونا كفا كينيا تيما هي عليما جتشودا. خط إلى نقاني في بريسن أكل. أفان كيستي كانوا تجنو أكل. amma khaxiin gamanaa barreeffame kanaa jechuudha. Rahiimun jechuunis rahiiman jechuu gamanaa kanaa wajjin. Hoggaanii fi afaan keessa jennu akkanaa jee. Malee rahiimama, aliimama jechuudhaa miti. Miin tokko yeroo lama qara'uudhaa fi miti harakaa lama wanirra kaayameef tanwiinaaf mallattoo tahuufichi ta'a. Hulumaafuu akkasitti adda baafadhu jechuudha. Fathatayni, kasratayni, dommatayniin tuni fathaan takka ta qubee saniiti. Fathaan lammaffaa immoo tan tanwiina qaceelchuuf achirra teessu jechuudha. Tanwiinaa bakka kana jira. Isinii galeemi? Haaya. Dabarsi gad. Tanwiina eenyummaa isaa guutumattuu barree jechuudha. Tanwiinni eenyummaan isaa nuunuma sukuunaa tanuma silaa agartee xumura jechaa qofa irratti mallattoon isii fathateenii kasrateenii dammateenidhaan dhufu kanaatiitu tanwiina ja'amaa jenne. Nuun saakinaa duraanuu beeyne nuun sukuunaa nuun sukuunaati beekamtuudha. Haaya gaa amma nuun sukuunaatii fi tanwiinni kuni qubeen hijaa'aa hoggaa isaan boodaan dhufte akkam tahaniidha qara'uuf deemna. Nuun sukuunaatii fi tanwiinni kuni qubeeleen hijaa'aa isaan boodaan hoggaa dhuftan akkam tahanii. وضع النون الساكنة والتنوين مع حروف الهجاء. Akkaataa nuun saakinaatii fi tanwiinaa hurufa hijaa'aatii wajjiin ilaalla. Akka afur qaban isaan kun. Akka afur qaban nuun saakinaatii fi tanwiinni kun. Yoo feete immoo nuun sukuunaatii fi fathatayni, kasratayni, dammatayniin jettee qabattus ni ta'a. Tanwiinni maqaa isaan kanaati. Haaya. Ee akkasii galuufiin akkana siin jaa namni keenya fathatayni, kasratayni, dammatayniidhaan beeka. Wa illaa maqaan isaa tanwiinuma. Jarri kun lamaan nuun saakinaatii fi tanwiinni kun hukmii afur qaban. Qubeen hijaa'aa hoggaa isaan boodaan dhufte. Yookaahu idhaara godhamu, yookaahu idghaama godhamu, yookaahu qalbii godhamu, iqlaaba ja'ama, yookaahu ikhfaa'a godhamuudha qabanii jechuudha. Akkaataa afran kana qaban. Nuun saakinaatii fi tanwiinni immaa idhaara yookaan idghaama yookaan qalb yookaan ikhfaa'a qabanii jechuudha. Yoo yaadattan miim sukuunaa qaraatanii gaafa dabarsinu hukmii sadi qofa kennineef. Hukmii sadi qofaa qabaa jenne. Idhaaraa fi idghaamaa fi ikhfaa'a qofa qabaa jenne qubeen isa boodaan dhuftu wajjira wal cinaa qabne. Nuun saakinaatii fi tanwiinaas gosuma sanii qara'u jirra akka isin jalaan facaaneef. San qabannaan gosuma sanii jechuudha. Qubee isaan boodaan dhuftu jara lamaan kana qubee isaan boodaan dhuftu laalleeti hukmii afran kan kennuufiif deemnaa jechuudha. Gaafa kam idhaara taha, gaafa kam idghaama taha, gaafa kam qalbii taha, gaafa kam ikhfaa'a taha jedhu irratti gabbuuna. Nuun saakinaatii fi tanwiinni gaafni isaan idhaara tahan الحكم الأول حكمين jalqabaadha الإظهار إظهارا. إظهار jechuun gaa إخراج كل حرف من مخرجه من غير زيادة في الغنة جنة. تقدم تعريف الإظهار لغة واصطلاحا جاءني هنا kanumaan amma isiniif hime kana qubee cufa ziyaadaa gunnaa ziyaadaa osoo ittiin goone bakka isiit irraa baasuu jenne darsii dabarte irra qaraane. Ee idhaara jechuun akkasii nuun saakinaatii fi tanwiinni kunoo gaafa kam idhaara san godhaman. An, ban, tan, si galeemi bin, an, in, un idhaara godhamuun akkana. Ban, bin, bun idhaara godhamuun nuun saakinaatii fi tanwiinaa akkana. Mul'ifamuu kana jechuudha. Kanuuni ammoo man jennee afaan keessatti funyaan keessattis qaraanee osoo gunnaa ittiin dheereessine qara'uu kana mul'ifamuun idhaara godhamuun kun yeroo tamii isaan kun akkas godhaman jennaan تظهر النون الساكنة أو التنوين إذا أتى بعدهما حرف من أحرف الحلق الستة. كنجا نون ساكناتي في تنويني إظهارني قدمني هقا إسان بودا حرفين حرفيلي جهن laagaa keessaa baatu irraa taate isaan boodaan dhufte idhaara godhamanii. Qubeen laagaa keessaa baatu jahan nuun saakinaatii fi tanwiina boodaan dhufnaan idhaara godhamanii. Isaan sun eenyu faa qubeen jahan laagaa keessaa bahu? Alhamzatu walhaa walcaynu walha walghaynu walkha. Hamzaa fi haa, aynii fi ha, ghaynii fi kha. Isaan jahan kun qubeelee nuunii saakinaatii fi tanwiinaa tana boodaan dhufnaan maal godhan jenne? Idhaara godhamanii jarri kun. Nuun saakinaatii fi tanwiinni kun ni mul'ifaman jara kana biratti. Haaya, mee fakkeenya isaa haa laallu Quraana irraa. Fakkeenyaan isin yaa galu ammas daran addaan babbasheesseeti caccabsee bishaan itti godhee walin laaqee isin obaasuu deema abbaan kitaabaa. Asiichi akkatti dhuydan isiniif beeka. Yoo diddan gaa. Hamzaa fakkeenya. Isaa yoo fudhanne, hoggaa inni izhaara godhamu hamzaa biratti, nuun saakinaatii fi tanwiinni kun hoggaa izhaara godhamu hamzaa biratti yoo fudhanne, man aamana akka jechuuti. Man laa kunoo afaan keessaanis ni qaraamne, funyaan keessaanis ni qaraame, irraas hin ture. Man aamanaas hin jenne, man aamana kunne izhaara jechuu kana. Hamzaa boodaan dhufe, nuun saakinaa boodaan hamzaan dhufe. Si galee? Nuun saakinaa boodaan hamzaan dhufe. Maal tiinuun kun izhaara godhame jechuudha. Haya, tanwiinni hoo kaffaariin kunoo kasrateenii bakka kana jira, agarteemi? Kaffaariin afiim. Kaffaariin afiim. Kasrateenii boodaani hamzaan dhufe. Kanaafuu kunis izhaara godhama, tanwiinni kunis izhaara godhama jechuudha. Haa birattis haa fudhannu ayyee. Haa biratti min haad, min haad. Nuunii boodaani haan dhufe. Nuun kun ni mul'ifame jechuu, izhaara godhama. Haya, tanwiina biratti hoo qawmin haad, tanwiina haan boodarraan dhufe, qawmin haad. Kunoo haa boodarraan dhufe, arguu jirtaa miree? Kasrateenii boodaan haan dhufe. Haya, ayni biratti hoo an amta, an amta. Nuun sukuunaa ta dirree teessonni gartaami ayni boodaan hin dhufne. Nuun kun maal godhame jechuu? A'amta hin jenne, a'amta hin jenne, a'amtaas hin jenne. Izhaaran goone maali? Idghaaman goone, ikhfaa'an goone. Wanni itti goote maali? Izhaara goote. An'amta, an'amta jettee bira kuttee jechuu, izhaara goote. Samiicun caliim, samiicun caliim. Sigaleemi kun ammoo maali? Eenyu biratti kun samiicuniin kun eenyu haas jiru? Saxsix, dammaqi. Samiicun hoggaa jenne eenyutu as jira? Nuuni saakinaati moo tanwiinaa as jira? Ee, tanwiinaa jira. Akkas siif galeewwa, as jiraadhu. Hayaa, fakkeenya itti aanu haa'i biratti ilaalla. Haa'i biratti wan har, kunola wan nuun sukunaa boodaan haan dhufe. Wan har, wan har. Nuuniin kun maal godhame? Izhaara godhame jechuudha. Akkuma san aliimun tanwiina biratti gaa aliimun hi hakiim haa boodaan dhufe la. Aliimun dammatanii ni gartaami, hakiim haan boodarraan dhufe. Kanaafuu maal godhama? Izhaara godhama. Eeywa, inni itti aanu ghayni biratti fasayun ghiduuna, fasayun nun gartee kuno ghiduuna, nun sukunaa bodaani ghayni dhufe. Nuuni kun maal godhame? Izhaara godhame jechuu. Maa'an ghadaqa, maa'an ghadaqa. Eenyu boodaan dhufe? Tanwiina boodaani ghayni dhufe. Haa, inni xumuraa qubeen irraa boodaa kha'a. Khaa fakkeenyi isaa min khayr, min khayr. Nuuni boodarraan, nuuni sukunaa boodarraan kaan dhufe, izhaara godhamaa jechuu nuuniin. Akkuma san tanwiinni kaan boodarraan dhufus izhaara godhama. Karratun khaasira, karratun khaasiraan jiin jechuutidha. Karratun khaasira izhaara kun onneetiif darartee qonnaas itti gootee nuuni tanwiinas izhaarummaa isaa dhorkattuuf hin jiru. Karratun khaasira. Mafhum? Maa'an gadaqaa hin ji'in jechuudha. Maa'an gadaqaa jiikuti. Haqni inni sirraa qabu izhaara isa godhu. Illee kana fakkaata gaa. Nuunii saakinaatii fi tanwiinni akka waliigalaatti. Nuunii saakinaatii fi tanwiinni kana fakkaata. Haya, ani hanga ammaatillee xiqqashoo hin naatti hafee. Nuun kun izhaaraa yoo kanatti quraana irraa ammaan tana mee ilaalifaa. Hogga quraana irraatiif hogga kana kun abbaan kitaaba asitti halluudhaan adda babaasa. Kitaaba irratti kamittiin baasee adda beeka akka ati hin jenne, abbaan kitaaba cudurii sirraa fixuu deema. Laali, amma mallattoon quraana irratti hin beeytuu jenne, waan izhaara ja'ame cufaafu sukkuunni zaahiraa gubbara taa'uudhaan jenne. Feetu laamii taariifaa taha, feetu miim sukuunaa taha, feetu nuun sukuunaa taha. Mallattoon ittiin inni kun izhaaraa beeytu sukuunni zaahiraa gubbaarra jiraachuudha. Kunoo man hoggaa jettu sukuunaa gubbara taa'ame. Man. Laal sukuunaa gubbarra ta'a. Kanumaan beeytaa jechuun inni kun izhaara. Min haadiidhaas akkasuma. Kanumaan beeytaa jechuudha. Nuun saakinaa inni kun izhaara kanumaan beeyta. Sukuunuma kana gubbarratti agarraan sii dhumate bakka hin barbaadin waan biraa takka. Sukuunni gubbarra jiraanne barreeffamee izhaara bira kuti. Hayyee. Inni itti aanu tanwiina hoo maaliin hin beekaa? Tanwiina wanni beeytuuni harakaa wal qixxaatee dhufuu kunoo akkanatti la harakaan wal qixxaattee dhufuu kanaani beeytaa jechuu gaafa tanwiinni izhaaraa beeytu. Laal cadaaban aliimaa hoggaa jedhu aliimun hakiim hoggaa jedhu tadammaadhaa gubbaarratti akkana ol horti. Taan irraa adda tadammaadhaa biratti nuunii gubbaarra akkana kaayame. Inni kun izhaara tahuu mul'isuudhaaf jecha mul'isisiin jechuuf akkasin nuun gubbaarra kaayame. Tadammaa ta fathaatii fi ta kasraa ammoo wal qixa taati. Wal qixxaattee dhufti jechuu kun akkammaa asirratti argu jirru kana. Cadaaban hoggaa inni fathaan ba'iitii fi fathaan tanwiinaatiis wal qixa. Cadaaban aliima. Kaffaarin asiim. Akkuma raa qaraatutti tanwiinaas qaree jechuu bara mul'isi jechuu. Akkuma raa mul'iftutti wanni wal qixxaatteef raa'ii fi tanwiinni isarra wal qixxaati mul'isi jechuma isaati. Idaara waan ta'eef. Kaffaarin asiim. Galeemi? Kanaan beeytaa jechuu. Hukmiin lammaffaadhaa idgaamaa isatti hin dabarru isuma kana jabeeffadhu. Waan irra qaraane gabaabseetiin siima amma as deebii cufti keetu. Ni gaafatamtan darsii irratti. Inni gaafatamee hin deebisne hin oofu isiniif himeemi. Dhaggeeffadhu sirritti. Laa wanni irra qaraane nuun saakinaatii fi tanwiina qaraane. Nuun sukuunaa beeytaa mi duraanuu quraana irratti nuun sukuunaa kan maatii beektu sani. Ammoo wanni amma haaree gurratti tahu yoo taheesi tanwiina. Tanwiina jechuun maalii jennaani innummaa nuunuun sukuunaati kan xumura jechaati irratti arabni fidduu xumura maqoowwanii irratti. Siif galee inni san barreeffamaan hin jiru jechaan malee akkuma san hogga jechi walitti dabarfamu malee jecha dhaabbii irratti hin jiru jenna. Mallattoon isaa maali jennaan Qur'aana irratti fathatayni, kasratayni, tadaacufu haraka, mudaacafatu harakaa jenna. Harakaan dachaa taatee dhufuu, fathaan lama taatee, kasraan lama taatee, dhammaan lama taatee dhufnaan bakka san tanwiinaa jira jechuudha. Fathatayni, kasratayni, dhammatayni kan jennuun kana jechuudha. Eega tanwiinaas akkatti adda baafannee booda wanni nuti fudhanne nuun saakinaatii fi tanwiinni, nuun sukuunaatii fi tanwiinni hii as deebi. Qubeen isaan boodaan dhuftu ilaalchisee akka meeqa qaban jennaan akkaataa afur qabanii jenna. Yookaan mul'ifaman idhaara godhamanii, yookaan idghaama godhamanii, yookaan qalbiidha godhaman iqlaaba, yookaan immoo ikhfaa'a godhamanii jenna. Arra afran sanirraa nuti idghaama idhaara qofa akkatti isaan godhaman qaraane. Eenyutu isaan idhaara godha jennaan nuun saakinaatii fi tanwiina qubee laagaa keessaa baatu jahaniitu idhaara isaan godhaa. Qubee laagaa keessaa baatu jahan san isaan boodaan dhufnaan nuun saakinaatii fi tanwiinni maal tahaa jenne? Idhaara godhamanii jechuudha. Qubeen jahan san eenyuu fi eenyu? Hamzaa fi haa, aynii fi haa, ghaynii fi kha. Wayna malee waan mangi kun. Wanni gana laafaa ni jiraa wii. Wanni gana mi'aawuu ni jira. Bishaan irra dhuguus hin feesu. Bakka nama si kutalaa deemaatuma jechuudha. Yoo aqliin as jiraatte egaa. Kana taanee kana bira kuttee yoonii fi agartee isuma kanaafuu mallattooniin quraana irra baruu barbaada jette nuun saakinaa kun qur'aana irratti izhaaraa wanni beektuun sukkuuna gubbaa irratti arguudha jenna. Tanwiinni hoo izhaaraa wanni beektuun maali jennaan yoo dhammaa ta'e nuun gubbaa nuun xiqqoon gubbaarra jiraachuudha jenne dhammaa takka gubbaarra. Yookaan ammoo harakaan kasraatii fi tafathaadhaa fathateynii fi kasrateynii wal qiqixxaattee dhufuudha jenna. Haganuma wanni nuti qaraane irraan tan. Wanni isin irraa qabattan hanguma ammaa kanaa jechuun nuti qaraane irraa. Nuun sukuunaa eenyu booda izhaara taati qubee laagaa keessaa baatu jahan jettee qabatta gabaabsitee. Nuun sukuunaatiif tanwiinni qubee laagaa keessaa baatu jahan boodaan dhufnaan jahan dura dhufnaan izhaara godhamanii. Fakkeenya amma asin laalle kana hunda isaatu wakki taatan qubee amma shayni minhaaj man aamana akkana je'ee fideemi quraana keessaanu atiisi qo'adhuuti hundi keetu insha Allah galgala boru hojii manaa qofa daleenaanu hojjenne. Nuuni saakinaatii fi tanwiinni eessatti idhaara tahaa? Fakkeenya lama lama qofa fidii kottu. Fakkeenya lama lama qofa. Isiniif galeemi? Lamuma lama qofa qubee hundarratti. Nuun irrattis, tanwiina irrattis, nuun sukuuna irrattis, tanwiina irrattis, qubee jahan birattuu fakkeenyuma lama lama qofa. Fuula tokko keessaa oli guurtee fiduu dandeessu osoo sirrii qotte. Fuula tokko keessaa. Isinii galeemi? Kasayya sallallahu alaihi wasallam. وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayyee, namni waa isin dhiban waan irra barannirra gaafii yoo jiraatte.